Haceen jabbiloota koo, yaa jabbiloota odaa jalaa, kan nama nyaatu numa keessa jira jedhe. Hime duruu duruu hime. Eentu Hacee nyaatere? Kamtu Hacee nyaatere? Bineensa maaltu si argatere? Baay'een gadde, na dhukkubee obboleessa koo. Yaa Oromoo, akka artiistii Oromoo tokkootti miidiyaa irratti bakka bu'ee gadda natti dhaga'ameef, dhukkubbii natti dhaga'amee ibsachuufan ba'ee. Oromoo hunda gaddee, Oromoo hunda boo'ee, Oromoo hunda boqoon cabee, duuti tun nutti deddeebitee. Barreen gaddaa Daadhii Galaan awwaallannee, aartiisti Daadhii Galaan awwaallannee, Eebbisaa Addunyaa dhabnee, Usmaayyoo Musaa dhabnee, artistoota hedduu dhabne. Kanaan dura balaan tun nutti deddeebitee, Hacee maaltu nu jalaa nyaatere? Baay'ee natti dhaga'ame, baay'ee na dhukkubee, Oromoo hunda dhukkubee. Eenyu jennee harka baasnurree? Dhugaan eenyu eessa jirtiree? Dhugaan Oromoo ajjeesuu, dhugaan Oromoo, dhugaa Oromoo oksuun hanga yoomiree? Roorroon tun yoom nurraa dhaabbatti, saba ko? Duuti tun yoom nurraa dhaabbatti, saba ko? Dhukkubsanne ah jenna bara baraan, ah jenna yeroo yeroodhaan. Maaliif garuu Haceedhaaf kanatu mala? Waa jedhe Haceenii, sabni keenya ummanni Oromoo gizee buqqa'u 2000 gizee gargaarsa kennuufii deemu waa jedhe jecha isaa keessaa, silaa gatiin Oromoo biyya kana keessatti kana ta'uun qabuyyuu jedhe. Ani immoo maalan jedhe seetanarra? Silaa gatiin Hacaaluu kana ta'uun qabuyyuu jedha. Gatiin saamaa kana ta'e? Oromoof hojjechuun, quuqqaa Oromoo dubbachuun, dhibee Oromoo dubbachuun, rakkoo Oromoo dubbachuun, Oromoo gammachiisuun, aadaa Oromoo sirbuun, seenaa Oromoo mul'isuun kanaa deebiin. Deebiin kana ta'uu qabaa, saba ko? Naman gaafadhuun qabu, sinuman gaafadhamee naa deebisa. Akka artiistii Oromoo tokkootti bakka bu'ee hoon dubbadhu, akka artiistii Oromoo tokkootti bakka waan Hacaaluu hoon dubbadhu, afaantu na hanqata, jechatu na hanqata. Deebiin Hacaaluu kana ta'uun turre, bu'aan Hacaaluu kana ta'uun turre, galanni Hacaaluu kana ta'uun turre. Hanga yoomittire? Yoom nurraa dhaabbattire duuti kuni? Obboleettii koo, obboleessa tasa dhabne. Oromoof waanan dhaamu wallaale, wanan jedhu wallaale. Rakkachuun, biyya ofiitti du'uun, biyya ofiirratti du'uun, biyya ofiirratti mirga dhabuun, biyya ofiirratti boqoo cabsanii deemuun, biyya ofiirratti bobba'anii galuu dhabuun hanga yoom? Hanga yoom? Hacaaluudhaaf kana mala? Daadhii Galaaniif kana malaa ture? Eenyu komannaree Oromo? Eenyuun nu jeesaa jira? Diinni hanga yoom nutti kolfaa? Diinni hanga yoom quba nutti qabaa? Waa jedheen ture kanaan dura shabboo miidiyaa irratti dhiyaadhe. Kan Oromoof jiruu fi kan Oromootti jiru adda baasuu dadhabneen jedhe. Har'allee sun nurra jira. Hacaaluu dhiyeenya nan beeka. Hacaaluun Didaadha. Dhugaarratti didaadha. Soba hin jaalatu. Dhugaaf hin falma. Oromummaa isaatiif iddoo qaba. Dhugaadhaaf bakka kenna. Namni dhugaadhaaf bakka kenna. Du'atu malaafire. Silaa jiruutu malaafi. Silaa jiruutu malaafi. Hacaaluun miidiyaa irratti ba'eeti. Artiistiin kun kan uummata Oromooti, kan hundaati. Miidiyaa irratti ba'ee hunda gammachiisuuf yaalee jira. Hunda maal godharee? Maal godharee? Hunda gammachiisuuf yaaleet gammachuusaa gabaabsani. Na dhukkube. Na dhukkube waa'ee Hacaaluu. Har'aan tana gaa eega ganamarraa kaanee waa'ee ani du'a je'eetillee haasa'uuf xiqqoo natti ulfaata. Ulfaata. Natti ulfaata. Mee artistoota bakka buutee mee maal jetta? Mee akkam jetta? Jechan qabu. Jechi nani jedhu silaa artiistiin Oromoo galanni isaa kana ta'uu hin qabudha. Artiistiin Oromoo quuqqaa ilmaan Oromoo dubbatee, artiistiin Oromoo aadaa Oromoo guddisee, artiistiin Oromoo seenaa Oromoo agarsiisee, artiistiin Oromoo Oromoo gamas jiru, aadaa gamas jiru kan gamana jiru walitti fidee wal barsiisee, galanni isaa silaa kana ta'uu hin qabu. Galanni isaa silaa du'a ta'uu hin qabu jedha. Wanan jedhu hin qabu kana caala. Na dhukkube. Dhugaadha. Kun arrumaatti bu'anii arrumaatti ka dhaabbatu miti. Mee maal jenna gaa? Kanuma kanaan duraas artistoota hedduu dhabna. Maalli malli? Malli keenya afaan keenya tokko ta'uu, Oromoon tokko ta'uu, Oromoon tokko ta'uu jechuun walitti yaa'anii waa haasa'uu, yoo rakkinni tokko nutti gale iyyuu kanaa miti tokkummaan, lapheen keenya tokko ta'uu, wal dhaggeeffachuu, dhibee dhaggeeffachuu, ulaa banuu dhiisuu diinaaf. Baanee karaa cufuu, qabeenya gubuu, waa gubuu, waa cabsuu miti. Kuni tokkummaa miti. Tokkummaan karaa kami dhugaan keenya kan itti argamu, karaa kami diinni kan nutti galaa jiru, karaa miin ofirraa cufna, karaa miin guyyaadhaan goota nu biraa ajjeesamu, nu biraa qalamu, maaliif kun ta'a jennee gaaddidduu taanee fi cinaa dhaabbannee wal dhaggeeffannee gurra walii qabaannee diina karaa nutti cufu, diina qeerra taa'ee nu nyaatu, diina deebisee wal nu nyaachisu, wal nu qalchisu, karamiin ofirraa cabsinaa jedhee mari'achuudha tokkummaan Oromoo. Karaan itti furmaata argannu, karaan itti balaan kun nurraa cabu, karaan itti rakkoon kun nurraa hafu tokkummaadha. Tokkummaan tokkummaan afaanii nu rakkise. Tokkummaa dhugaa arginee hin beeknu. Maa ol soomna saba koo. Odoo warra tokkummaa qabaanne Hacaaluu dhabnu. Odoo warra tokkummaa qabaanne gootota meeqa dhabnu. Hanga yoom nurra tura. Maqaa tokkummaa jedhu kana qofa fayyadamaa jirra. Maqaa tokkummaa jedhu kana fayyadamuun nu bu'aa nuu kennaan jiru. Oromoo laa aggeeffan. Oromoo laga haa dhiisnu. Oromoo ganda haa dhiisnu. Oromoo ati ebeluu yaa dhiisnu. Sun nu cabsaa jirti. Diina nutti kofalchiisaa jirti. Diinaaf karaa banaa jirti. Odoo agarru boolla nu qonforamee nu fuuldura dhaabbatu odoo ijaan laalluutti nu seessisaa jirti. Kuni hoo nurraa dhaabbate. Kuni an nurraa dhaabbatu tokkummaa onnee. Tokkummaa dhugaa. Yoo maddisiisne. Falli kana qofan jedha. Ani kana qofan jedha. Dhugaa. Harka ol qabadhaa saba koo. Wallaalaa. Afaan tokko ta'a. Nurraa haa dhaabbatu. Gadadoon tun nutti hammaatte. Afaan keenya tokko haa ta'u. Malli keenya yoo malannu malli keenya tokko haa ta'u. Yaanni keenya tokko haa ta'u. Hanga yoom nyaatamna? Hanga yoom boqoon nu caba? Hayyuun keenya funaanamaa jira. Har'a abbaa qabeenyaa Dinquu Dayyaasis. Tokkicha Oromoon qabdu. Oromoon beela'u. Oromoon rakkatu. Oromoon dheebatu. Heloo Dinquu jennaan jira jedha. Isarree nu jalaa gaadaa jiru. Maali beekaan keenya maa gaadama? Qabaataan qabnu keenya ija ija jedhu maa gaadama? Maa nu harkatti gaadu? Maa nu harkatti xalafu? Maal goone? Eenyu kan kana nyaachaa jiru? Eenyu kan hayyuu keenya nu harkaa nyaachaa jiru? Eenyu beekaa keenya kan harkaa fu'achaa jiru? Hibboo ta'e nutti. Hibboo kana nu deebisaa. Gumaan Hacaaluu yoo dhabe, yoo deebii dhabe, boru hundi keenya hiree kanaaf jirra. Tokko tokkoon dabaree eegganna. Yoo gumaan Hacaaluu barbaadamuu baatte, dhugaan Hacaaluu hooba'uu baatte, yoo awwaalamtee hafte akka dhugaan daadhii galaan awwaalamtee haftetti hundi keenya dabaree eegganna. Hundi keenya hireen kun nu faana jirti. Eenyu jenna? Eenyutti quba qabu? Na dhibee ani. Eenyu jedhu? Hanga hammaa kanallee jedhee nama baasee hin jiru. Borus akkanumatti ukkaamamee hafa? Oromoo. Akkana taanan 50 moo 60 ofiin jennaati? Tokko lamaan deemna. Har'a dhaabbannee garuu fala hoo barbaanne furmaanni keenya dhiyoodha. Tokko Oromoon an kadhadha tokko haa taanu. Tokkummaa dhabuu keenya nu nyaachisaa jira. Tokkummaa dhabuu keenyatti duuni nutti dammaqaa jira. Diinni fira fakkaattee nu jala galtee waan nu naate fakkaattee nu nyaattee wal nu nyaachisaa jirti. Hayyuun dhabne, beekaan dhabne, qabeenyaan dhabne, sammuun dhabne. Maali kan nu biraa dhabame? Tokkummaa qofa. Tokkummaa yeroo hunda tokkummaa an jedha.